Bismillah, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu kabajamtootaa fi jaallattamtoota hordoftoota Hamziyaa Tuubee, akkam nagaa fayyaa keessanii? Nageenya maal fakkaata? Naga naga jiraattanii? Ani naga kootii, alhamdulillaahi, jira, galata rabbii. Akkam jirtu isin, naga keessanii? Ani naga, alhamdulillah. Isinirraa badee ture, dhiifama. Inshaa Allah, yoo rabbi jedhe, amma boodaaf ammoo isinirraan badu jedhee yaada, yoo rabbiin jedhe jechuudha. Rabbaa jedhu. Akkasii qilleensa bareedaa isaa keessan jira, amma ala keessan deddeema jira la. Argitanii? Ala qilleensa jira. Riyaadii qara Makkaa, Makkaa, Makkaan jira jedha, ammoo gama Riyaadii kanatti illee godaanee jira. Riyaadiin qorri wallaahi maashaallah kaa gadi bu'ee jira, amma qilleensi jijjiirame, qilleensa Itoophiyaa keessa jirra. Oo, adu jira iyyuu ndamu. Aduun illee galteerti. Kinoo akkanattiin keessa gadi babbaanee allaa qilleensa keessaan mana keessatti jechuun asii achi shaashaa jedhaa jirra. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Qilleensi isaa hin qorru, hin qorru, akka ajaa'ibaati garuu, alhamdulillaahi, ka biyya keenya hin ga'u, rooba hin qabu, garuu akkanumaan hin qoqqorra. Akkami akka sabboontumfaatti itti dabarsan hin beekne, kaa qorri ganaa dhufa jedhanii kana caalaayyuu. Ana immoo kanaayyuu dadhabe. Alhamdulillaahi. Akkam jirtan mee? Nageenyi keessan maal fakkaata? Yuutuubii irraa baduuf hin yaadne iyyuu ture, garuu yoo haa ta'u malee wanti hundi wal namaaf hin qixxaahu. Wanti hundi wal namaaf hin qixxaahu waan ta'eef hin badee. Yoo insha Allah biiznillaahi yeroo gabaabduu keessatti ammoo irrattiin mijjeeffadhee deebi'eetiniin hojjechuuf hin yaada qaba. Rabbiin ammoo yaada kiyya galmaan naaf haa gahu isiniin jedha. Isinis du'aa ina godha. Jiruun biyya ormaatu wallahi hedduu tokko nu madaaltee jirti. Yoo haa ta'u, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Madaalamni jennee of duubatti deebi'uun ammoo harka itti kennuun hin barbaachisu. Rakkoon ni dabarti. Rakkina boodaan ammoo bal'inni jira jedhanii. Akkasii wallaahi rabbiin kheyrii nuuf haa godhu. Nun dagatinaa, isin hin dagannu. Madaamichi nu waamaa jirti. Akkasii jajjabaadhaa isiniin jedha. Hin deebi'ee wal arginaa yeroo bal'oodhaan, sa'aatii dheeraa waliin turuu dandeenya yeroo fuulduratti jechuudha. Akkasii nagaa fi amaana keessanaa jiraadhaa bakka jirtanitti. Hedduu tokko isin yaaddee jira, yaaddamtanii jirtanii. Hedduu tokko isin jaaladha, hedduu tokko isin kabaja. Hamziyaa Tube subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Bye bye, nagaatti fi amaanillah.